Waa hunda dura Rabbii keenya galanni haa ga'u. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa irraa kana eeyba ijoollee teenya irratti bakka kana waliin nu fide. Rabbi galanni haa ga'u. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ijoollota keenya warra guyyaa irraa eebbifaman, baga gammaddan. Bu'ii cehii dheeraa booda baga guyyaa kana geessanii gammaddan jechuun barbaada. Zamanni daftaraa wajjin, qalamaa fi daftaraa wajjin qabsoo godhuu eelte zamana dheeraadha. Umrii amata 6, 7, 10 namni bubbulee eegale yoo jiraate 10 wahii. Eegasii ilaa irratti wajjubaan jirtan ganallee ni hafanatti hin fakkaatu inni hundu. Ammoo darajaa takka, sadarkaa beekumsaa takka, sadarkaa madaallii wahii takka irra gahuu keessan guyyaan har'aa kun guyyaa firii yoo bu'aa san waan ta'eef, warri isin booda jiru haadhaaf abbaa fi firrilleen isinilleen baga gammaddan jechuun barbaada. Barnoonni akka ummata islaamatti, akka ilaalcha islaamni islaamummaan itti ilaaltutti, waan tokko ka ilmi namaa, namni dhalate tokko waan qabaatuu qabu jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka ilmi namaa baratu, akka ilmi namaa qara'u, akka ilmi namaa katabu Qur'aana keessatti karaa adda addaatiin qajeelfama akkanaa nu kenne Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Namuu gaa barnoonni duniyarra jiru kuni kanuma Qur'aanni akkasitti dubbatu gama barnootatiin irra dadhabaan warra ummata islaamaati, biyyuma abbaa fedhillee haa jiraatu. Isinarra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo hamtuu keessa jiru tana keessatti isinii dargaggeessaa, isinii immoo barnoota jiru, isinii bakka biyya teessanirraa, naannoo keessanirraa deemtanii naannoo biroo takka barnootaaf guyyaa zamana amata muraasa bultan, qabsoon bakka kana jiru qabsoo laafaa miti. Qabsoo wanni murteessaan, qabsoo jabduun akka jirtu nama agarsiisu, haala jiruuf jireenya ilma namaa kan nuti ala kanaa itti jirru yoo waa'u qilleensarraan odoo nun gaafanne cabsee nutti seenuu, haaluma kana keessa jiraachaa turre kana keessatti isin kan waa barachaa turtan jechuudha. Dhiibbaan bakka tana jirtu waa dhiibbaa takkaa lamaa miti. Zamana namni itti ruuxii isaa qabee diinsaatiin najaa bahuun isaa sodaatamu. Wanni gurraan dhagayanii fi wanni ijaan arganii fi wanni barreeffamuu fi wanni katabamuu fi wanni dabarfamuu fi wanni gallakkifamu hundi wanni diinirraa nama gargaaru takka keessa hin jirtu. Hundi si faallaa diini, waan karaa malee nama kaasu, waan Rabbiin dhoorkerran nama kaasu, waan seera amantiidhaa nama cabsisiisu jechuudha. Barattoota qofaami, fatanaan dargaggeessa ammaatii fi shamarran amma jiruutis fatanaa tanatu. Keellaa tana dabruu dadhabe ilmi namaatu. Haa ta'u, isin waan kana hunda sabbartanii oduma barnoota mana biyyaa dhuftaniif barachaadha jirtanuu, ammoo ka amantillee maaliif hafa? Yoo masgida wajji wali hidhamuun qaba, jam'aa muslimaa wajji walitti hidhamuun qaba, jiruun tiyya kana keessa guddachuu qabdi jechuun kuni gargaarsa Rabbiiti malee waan isin harka keessaniin gootanii miti. Tuni waan namni alhamdulillah irratti ji'uu barbaachisutu. Maaliif mooraa tana keessa ijoollee isin tanarra ejjabaa jira? Warri sararri kun duraa bade jechuudha. Sararri isaa baname immoo sarara birooti. Namoonni hojjetaa beek. I'maluu fasayara Allahu amalakum wa rasuuluhu. Rabbiin akkana je, hojjedhaa. Namu hojii ni hojjeta. Ammoo fuuldura Rabbilleen hojiin teessan hojii akkam akka taate dirree baasuu ta'a. Mu'mintoonnilleen arguu ta'an, ummannilleen gana si beekuu ta'a. Hojii immoo namuutti jira duuba. Inna sa'yakum la shattaa. Namni bilaashiin taa'u hin jiru. Namuu ifaajee jira duuba. Karaan sun isa baasa moo hin baasuun tuni mallattoo gaafiititu. Ammoo hujiirra lifaatirra nam tokkollee nu haran galfatutu. Rabbiin saahibban isin wajji barattan. Kammoo yoo feetan miseensa tokko miseensa shahaadaadha. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Ka miseensuma kana jala wajji jirtan. Kammoo carraa kanarraa ulaan itti cufamte lakkoofsan qabatu. إذن قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. رحمة ربي سيقول tola Rabbiin sitti oole tola saniin gammadi kanaatu irra caalaadha. Waan namni karaa adda addaatiin na guddisa je'ee na kabaja je'ee walitti qabatu, karaa barnootaatiin ta'us karaa qabeenyatiin ta'us, waan namni walitti qabatu wali sassaabbatu sanirra tola Rabbiin sitti oole kanaatu caalaa jaa Rabbiin Quraana keessatti duuba. Kuni carraa duraa ka Rabbiin isin qunname amna irra deemaa dhuftan amata hanga as turtan masgida kanaa wajji walii hidhaa taatanii takka masgida biroo wajji walitti hidhaa taatanii hamma dandahametti madaallii takka eegaadha. Barnoonni bahaniif akka hin golombanne, ammoo namni akka caayaa amantii jalallee hin fagaanne, akka sarara amantiirralleedhaan fagaanne, akka qilleensi hamaan kunilleen isatti hin bubbifne madaallii tana eeganii as eeguun waan bareedaadha. Kana wanni Rabbi nu dhaamelleen kana ajanyilleen irra guddaan nama fashaleetis kana madaallii tana eeguu dadhabe. Jiruun duniyaa maal narraa feeti? Rabbiin kiyya maal narraa fedhaa? Maatiin maal narraa feeti? Oollan maal narraa fedhaa? Diin kiyya maal narraa fedhaa? Madaallii tanaa dhabame. Hogga madaalliin tun dhabamte namni waa takka keessa milkaa'ee taan keessa fashale, takka keessa milkaa'ee takka keessa fashale. Namni waliin qabee milkaa'ee numa takka taabee. Namni naggade akka jeele nama Rabbi rahmata godheef malee salaata ni dhabe waan biroo dhiisitu. Salaanni tokkichinuu jalaa dhabameetu. Namni diinii fi salaataa fi soomana qaceelees duniyaa ni dhabeetu. Akkana ta'e faallaa waan hin taane faallaa nama qara'ame. Faallaa tanaan namarra akka tabame. Namni masgida wajji walitti hidhaa akka nama duniyaarraa cufaa. Namni duniyaa wajji walii hidhaa waan Rabbi irraa cufaa. Namni barnoota wajji walii hidhaa ka sadarkaa barnootaa takka irra ga'e amantiirraa akka waan guddatuu yoo amantiirraa cufaadha. Namu mataa namaa Rabbi rahmata godheef malee kanaatu madaallii fi miizaana eeguu dadhabnee tokko keessa milkaannee tokko keessa fashalaa, tokko keessa kufaa, tokko keessa ka'aa jiruu walumaan dhiibaa asiin geenye. Madaallii xiqqoo tana eegdanii har'a guyyaa kana mana Rabbii keessatti bakka irra kabajamtu, subhaanallah, Rabbiin kabaje keessatti bifa kanaan warri eebbifamu asin wali qabamuun keessan wahi Rabbi irraa kajeeltan jechuudha. Haga ta'ellee ta'u wahiitu qalbii keessan keessa jira. Waan tokko hadiin kanaa wajji walitti isin hidhee jira. Ammallee kajeellaa bakka tanaa qabdantu jira. Fedhii bakka tanarraa qabdantu jira jechuudha nama agarsiisa. Baga gammaddan jechuun barbaada. Ammallee Rabbi subhaanahu wa ta'ala kajeellaa isin qabdan tana Rabbi fiixa isin yaa baasu. Namni wal fakkaataa beek. Nama hunda nama isa fakkaatu simata. Wal fakkaata namni kun. Guyyaa duutellee taaziyaa nama si fakkaatu dhufatu. Nama si fakkaatu dhufa taaziyaa ta'e. Namni bosonee tokko ganda keessaa yoo ta'e ijoollee mataa ciraaroo bosonee takka taaziyaa dhufatu. Hata midhaan siimaa jiruu qofaami. Jiruu duniyaa qofaami. Namni siyaasaa tokko yoo du'e makiina mangistii hunda achi tarree galtee warra santu taaziyaa dhufatu. Boolisni yoo du'e boolisa achi guutatu. Akkasi beeka hata midhaan siimaatu. Namuma ati wajji saahibduutu jiruu fi duniyaa tan teetis nama ati wajji saahibduutu bakka ta'e dhufu. Awwaalchallee isaa si awwaala. Hin dogoggorin. Isin har'a bilaashii mi hogga mana kana keessa teessan akka nama tokkootti akkasitti ilaalatu. Bilaashii miti guyyaa har'aa isin as taa'untu. Namoota inni biroo bakka biroo simatamaa jira, waan biroo isa simataa jiratu. Nuti waa ija guduunfannee yaanu. Nama masgiida illee taanu waan hunda hin beeknu jechuudhaa miti. Kana waggaraafi akkasii jechuudhaa mi baabaa kiyya. Hin dogoggorin adaraatu. Kana waggaraafi. Waan har'a isin kajeeltan itti wajji walii hidhamtan kana akka Rabbiin jiruu teessan ta fuulduraa keessatti fiixa isinii baasu Rabbi irraa isinii kadhadhatu. Haa ta'u barnoota har'a eebbifamtan kana Eebbifamiinsa kana kaduraa osoo hin ta'in eebbifamiinsa isa booda tarreetti eebbifamiinsi hedduun jiru tahuu hawwaatu. Namni tokko tokko amata 50 dura hajjee hajjuma san hima taa'ee duuba. Yoo feete bakkis nuu gariin jirjiiramte duuba. Gaafa nuti hajjine san, gaafa nuti hajjine san, gaafa nuti hajji. Wanni amata 50 gaafa Xaaliyaan fa'aa hajjee inni yoo fedhe. Kanuma kanaaf takkitti nama hajjii takka hajjee fi ilmoo takka qabu oduu jalaa dhaggeeffatee hin dandeessu. Namni ilmoo takka qabus waan mucaa kana bar mucaan kiyya kun akkanas namaan ja'a, akkanas ni beeka, akkana dubbata, gizee garii akkana ja'a. Ofirraa isuma carraa isumaa kennitee yoo dhaggeeffatte malee nama ilmoo takkaan deemu, nama hajjii takka dhaqe isuma dhaggeeffatu qabda bakka teessoo. Nama takka eebbifames akkasitu. Kana dagatin. Namni takka eebbifames takkittuma gaafa gaafa nuti harmaa turre san akkana turre san. Ani immoo akka akkas taatu hin fedhutu. Ani akkas akka taatan hin fedhutu. Eebbifamiinsa as booda tarreetti eebbifamiinsa hedduun jiru tahuu itti yaadaatu. Amma miftaaha yoo waa'u furtuu fudhattanii jirtan isin dur. Namni hogga furtuu fudhate mana kanarra deemee banuun waan isa dhibu hin jiru. Waan dabree jaba malee wanni as booda jiru jaartis fuudhaadhaa, ilmoos dhungataadhaa, hujiis dalagataadhaa barachuun ni taatu. Akkana wakaraame dirqamaami kaan baasa taa'uun akkana wakaraame hojjataa yoo niyyumti namaa jiraate warra fi wajjis jiraataa, ilmoo ofiitis taphachiisaa, jiruu ofiitis hojjataa, hojjataa guddataa waan xiqqoo argatteen hin ciqilfatin adaraatu. Namni garii waan argate hin ciqilfatan. Tanuma keessaa nun dhabin jeja jiruu jiruu jimaa gurraachaa hojjaa gurraattii kana wakaraami ifaan hin jirre halkan gurraachaa. Ifaan hin jiru halkanis gurraacha, jimaanis gurraacha, hojjaanis gurraacha. Kana kee taa'ee yoo fedhe wanni nyaatanillee raafuudha gurraacha sunillee. Yaa Rab tanuma keessaa nun dhabin jee jedhu. Akkas hin ta'in adaraa. Nama waan xiqqoo argateen ciqilfatu hin ta'in adaraa. Umar bin Abdul Aziz ani ruuhiin tiyyatu ruuhii hawwii guddattuun qabaa jedhu. Gaafa duraa kantiibuma wahii silaa ta'e jeetiin kajeelaa ture jedhu. Umar Abdul Aziz ka dursanii beek. Ka taabicii san duniyaa tana guutuu waliin bulche. Silaa kantiibuma wahii amiira maal janiini wilaayaa wahii bulchiinsuma wahii arkadhee jeetiin hawwee jee. Bulchaa Madiinaa ta'e kantiibaa magaalaa Madiinaa magaalaa Haramaayaatii magaalaa Madiinaa. Kanuma kanaafi yoggaan achi ga'e amiirummaan hawwee jee ammas isaan bulchiinsa irraa olaanu jechuudha. Kanuma kanaafi amiirummaa guutuu biyyaa waliin bulchan saniin hawwii godhee jee nin argadhee jee hoggan achirra kursii sanirra gattaa'e jannatan hawwee jee. Jannata fuula rabbitti argatan saniin hawwee jee duuba duruu quufe tanas duuba. Nafsii hawwii guddattuun qabaa jee duuba. Isin amma wanni isiniin ju'an wama xiqqoo argattaniin hin ciqilfatinaa duuba. Ta arkattan tanas hin tuffatinaa duuba. Alhamdulillah. Yoo fedhe aanaa keessan keessa amma numa shakkaan amma ijoolleen tun ta magaalaa dhufte takkuma takkaa keessa jira duuba. Akkana wakkanaabe yoo beekaatu godhu malee. Akkana wakkanaabe. Ijoolleen tun aanaa adda addaa yoo fedhe gabaree mahbarii adda addaa keessaa dhufuutu mala duuba. Namni aanaa san keessan san keessaa eebbifame kaduraa si ta'uu malaa yoo fedhe. Takkaa'u oollaa keessan keessa gosatee keessa fira kan kee nama firaaf si lakkaawwatu keessa namni darajaa tanatti eebbifame jira yoo jedhan san isinumaa wal gaafata hojii manaa isin haa taatu. Maaliif akkana jedhe beektaa? Milkaawinsi keessan milkaawinsa ijoollee isin boodatti hafteeti. Fashalli keessan fashala ijoollee isin boodatti hafteeti. Har'a darajaa kana ga'uun juuza duraa tokko ga'uun ijoollee ganda jirtuuf akka abalutti eebbifamuun qaba waan ji'u galmeessitanii jirtan. Hujii fuuldura guddina deemu keessattis waan xixiqqoo yoo aminfatuu baattanii fuuldura guddachaa deemtan namni isin booda jiru ka ganda keessaniitii fi ka firaatii fi ka wal beeytan sun sadarkaa san guddachaa deema. Na booda nama na laalu jiralleen irraanfatinaa. Anilleen haa nama of dura laalaa deemu malee namni na laallatullee ni jira. Ati nama kajeeli malee kasi kajeelullee ni jira. Kana wagaraami. Ati nama of dura laalaa deemi malee kasuma kana laallatus ni jira. Izaan warra saniif fakkeenya ta'uudhaaf tattaaffii godhuunis amaanaa isinirra jirtu. Juuza kana booda juuza hojjetaa baratuudha ummata fi fayyadaadha. Barnoota ilmi namaa barnootaaf bara jenne. Ammoo waan bareessaniin ummata fi tajaajiluun dirqama ta'a. Carraa argate hundaan. Carraa Rabbi isinii kenneen ummata keessan tajaajiluuf, ummata san gammachiisuudhaaf, ummata takkaa fuula bareedaan arginsan. Bakka itti tajaajila argatu hundatti guyyuu guyyuu fuulatti guuran. Yoo waawuu irra barbaadan isuma ol deemu kanaa yoo inni fooqellee eekkana dubbii akkanatti ofirraa fixan kajaaniin. Kana kana wayi kennuu deema janiitu. Kana kanaabe eekkana harkaan deemanii namtichi immoo ni fooqee beeka. Aalama kana keessa dabreessan guyyuma tokko fuula ifaan nama isa geggeessutti haajama aalamni kun hunditu. Wanni isin ala kanaa itti gabba'uu deemtan waan laafaan seenaatu. Safara hannaa, ka zulmii, ka shawwadaa, ka gubboo kana kana haala kana jirutu. Ganda saafiitti gabba'uu deemtan hin seenaatu. Akkasii isinitti fakkaatintu. Ganda bilchaate haa. Isin dura bilchaatee sarara qabate. Baasa tokko ka guute duuban dhuftee kursii yaabbatu jechuudha. Ka shifeerri nama biroo kasi duras namni biroo qabu jechuudha. Sagaleen tee agas maraami beek. Sagaleen tee agas maraami warra si dura jiru ati dhuftee seentee dirqama abalu maal dalagaa laalaatuma wama namni godhu wajji goota. Ammoo akkasiimi ummanni amaanatti haajama haqatti haajama nama haqaan isa geggeessuu haajama nama gubboo nyaannetti haajama nama guyyuu baay'ilama namatti hin dheeressin hujii namaa guyyuu odoo doosin asirra teessu nama hujii takka hin qabne sa'a booda kootu sa'a akkanaa kootuun amalatti taate. Nama waa sadii qabuutu biyya tanatti hujii fixataa je haajaa fixatuu danda'a je waa sadii qabaatu qabda haajaa waajjira dhaqxee fixatuudhaaf. Umrii Nabi Nuuh illee anna haajaan hin dhumtu umrii dheertuu qabaatu qabda akka akka biraan duune umrii Nabi Nuuh qabaatu qabda je. Horii Nabi Suleymaan waa facaasaa deemuu qabda horii Nabi Suleymaan. Sabrii Nabi Ayyuub jedhu. Qaaxarorraa sabbaruu qabda. Boru koo, iftaan koo, maarroo koo, achi koo. Sabrii tanaan deemtu qabaatu waan sadeen kun yoo walitti si dhufe qofa waajjira irraa haajaa baatee galta. Yookaan umrii tee tokko karaa du'a takka horiin qabdu miila goggogaan deemuun haajaan fixxu akkasiin rakkatta. Kana aalamni aalama kanatti guyyaa gabbaatan haqa dalaguuf uf qopheessa. Ummata fakkaanna nama na duraatiin fakkaadha jechuu qofaame. Hamma maaliin sirreessuu danda'a waan jedhan maaliin godhuu danda'a waajjiruma dhufi jirutti Rabbi yoo ka carraa ta'e Israas kaajii wayii faa nama gartee hojjetaan hedduun isa jala jedhu faa si taasise waajjira wayii tokko waa hedduu warra si jalaa kan sirreessuu dandeessa. Dura baay'ilamumti kabajamee hujiin kabajamte hujiinuu kabajamaa jirti baay'ilamni si shari'aa islaamatti waan jedhan dhageessee ulamaa'ii tokko fatwaa godhan. Namni hujii sa'a meeqa seene biyya tanatti? Hujii hujii waajjiraa hujii mootummaa hojii wal qabatu. Sa'a lama seena jedhan. Meeqa baya? Akkuma tartiibaati 8 biyyi wal haa dhabdu biyya biyya wal dhaba. Sa'a 8 sa'a 10 sa'a haa ta'u. Namni yeroo tana seenuu hin kabajne har'a daqiiqaa 10 muru boru daqiiqaa 5 muru iftaar daqiiqaa 15 muru gaafa garii 20 muru gaafa amata ga'e guyyaa meeqa jidduu sanatti hafe kan dalagee kan dalagaan ta'in guyyaa meeqa hafe walumaan lakkaa'e meeqa qalbumatti ati baatii meeqa jira ta hojii ati hin seenin damooza immoo dhabdee moo fudhatu jirta sirrii miti kan horiin sun duuba sa'aan dalagin tirfii san ka fudhatte san karaa maleen fudhatte horiin sun haqaamii jedhan duuba kana jedhanii bara ulamaa islaam fatwaa akkanaa jira beek nuti gaa'inuu guyyaa dhaynee irra hedduu moo kaafnee irra hedduu yoo jenna nama garii Allahu aalam kaafan irra hedduu ta'uu mala duuba amaanaan sun hundi eegamtee namni badee jecha wajjin badanii waa lama biyya tana magaalaan si dura badde Naggadaaf dhufnaan warruma si dura jala jala deemta. Gowwoomsuu qabda, barbaree fi dhagaa diimaa waliin laaquu qabda, muuzaa fi dhadhaa waliin laaquu qabda, cirrachaa fi buna waliin laaquu qabda. Akkanuma kanaami duraan magaalaan baddee jala deemuu kee dirqama taatu. Yoon kaan qulla galta jedhanii namuma si dura deemu jala han hanna jechuun guutuun sansalata hannaati. Dhugaan takka guyyaa kam mul'atti harka eenyu irratti mul'atti. Dhugaan guyyaa kam dalagamti harka eenyu irratti hojjetamti. Namuu yoo wallaallataatuma deeme wal jala deeme akkam ta'a? Kuni waan namni amma gama hojii aalamatti makamuu deemu kun beekuu qabu. Xabi'aa namaa si dura jiru hawaasa tajaajila isaa kennuu deemtu rakkoo akkamiitu hawaasa kana keessa jira. Nama akkamtu waan kanatti furmaata kennuu dandaha? Ummata fiitii fi biyya fiitiif hojjetuu waan jedhan ashaaraa wahii hambisanii jiraachuu qofaame, hujii argatuu qofaame, hujii argatte irratti ashaaraa wahii kaa'uu, jirjiirama wahii uumuu. Sararuma tokkicha dur barame saniimi. Jirjiirama haarawa uumuun yoo qaamni duubaa ol deemu kun akkas godhaan deemne. Yoo tartiibni sansalanni kanuma dullootaa saniin ka deemu taate, biyyaa fi ummanni illee farajaan inni harkatu hin jiru. Ijoollee hedduu akkana saahibban keenya, ijoollota keenya ka qara'ee eebbifamee hujii seene, odeeffannoo hedduu waan irraa harkachaa ture beeku. Gurbaa bakka faayinaansii godhan, ijoollee Dirdhawaa, baajata 30,000 ramadame, zeeroo takkatti dabalii jedhiin. 30 bira zeeroo tokko hoggaa dabalan meeqa ta'a? Dabala. 30,000 ka ramadame zeeroo takka bira buusii jedhiin. 30,000 haajaa saniif bahee irraa hafaan garam deemuu deema? Hin dabaluu jee. Eegan daballe gaa ufiin nyaattu, namas hin nyaachiftu ja'amee dhiibbaan irra eegalame. Wanni waan akka warra hadiraati, dhiibbaa sirra eegalti duuba. Hin taane, kuni qabaa jedhanii dhiibbaa jira. Qajeello beekitu. Wanni sansalanni jalarraa ilaa gubbaati namuu na qammasiisi, dhandhamiidha dhandhamsiisiidha. Nuti as keessa dhukkaa'aa jira. Isin ammaa feetan warra maandisa, warra gartee jaarmaya wahii irratti karaa meeqa dhabne. Nuti maallaqa odoo baafnu, karaan odoo hin dhumin, ijoolleen gaafa san dhalatte qaraatee eebbifamte odoo karaan sun hin dhumin. Bishaan, piroojeektiin bishaanii osoo isin hin eebbifamin, ijoolleen gaafa inni dhagaan kaayamu dhalatte eebbifamtee ofiifuu achi dalayte. Lakkaa'u duniyaa tana keessa horiin sun immoo horii keenya gibiraa nuti kafalleerraa. Namuma hojii san bareechee xumuru dhabuudhaaf horiilleen badee, hojii wajji baddee. Ee miskiina, wallaahi. Waan nuti mudanne Rabbuma tokkichaa beeku. Isinis amma yoo sararuma san seentan, nuti yoomuma waa nurraa kaanii uree guyyaa kan bayyananna. Kan hundi isin dura jiraatu. Silaa odoo akka jirtan kanaan gama tokko gortanii bareedaa beek, akkasiimi adda facaatan isiniin kun duuba. Nama waradaan anjeesanii galuu teessan duuba. Amma hogguma asii baatan ganda ziyaaruun gaa dirqamaami kanuma kanaafi hoggasumaa'uu faras magaalumatti adda goruu eegaltanii beek. Oduma wal buusu, oduma wal buusu, tokkichi ganda isaa kophaa dhaqatu. Akkam isinii fakkaatu kun? Akka eenyu meechi deebi'aa ilaala, akkuma ganda kanuma kanaafi. Wilii namticha kana inni yuula gartuu yoo har'a isin dhiyaatu, tilifoona isaa yoo qabaatte, saahibni namni akkuma saahibaatii walitti dhiyaata malee, khalaas, guyyaan kee har'aa kana ta'a jechuudha. Duba gaafa kana namni an amma itti haasa'u kun silaa hujii takkaa fi jihaa tokko goree waa sirreessatu. Hoggaa faca'e kana namatti shaaxama hoggaa dhaqetu. Waajjiruma isa dura jiruu fi namuma hojii isa dura qabuu fi kanuma shaaxamee hojjetaa tokko ta'a. Maal godhuu danda'a? Gaalli biyya oolee fakkaataa jedhanii makmaayisa Oromoo tokko jira. Gaalli biyya oolee fakkaata. Kanuma kanaami. Sheekh Hussein biyya ija takkaa yoo dhaqan takka qabatanii deeman jee makmaayisa hedduu jira. Akka cabanitti hokkolanii. Kana makmaayisa tuulaa jira baabaa kee. Akka cabanitti hokkolan, makmaayisa san daliilfattee ofirraa akka uummanni fakkaate fakkaata. Akkasuma immoo fashala akka ta'e itti yaada qabadhaa, uummata keessan tajaajiluuf qophii godha. Hadaraa, diin keessan jabeessaa. Diinaarraa as jirtan kana wanni biroo humaatii miidhu. Nuti amantiin teenya diinii fi duniyaadha. Diinii fi diinagdeetu. Jiruu fi jireenya, diinii fi hawaasummaadha. Amantii akkasiiti qajeelloo beekitu. Numaatu adda ciree jihaa tokko ka ibaadaa, jihaa tokko ka hujii, jihaa tokko ka maallaqaa, jihaa tokko ka maallaqa hin qabne, qalbuma namaa taasise malee amantiin teenya akkasii miidhu. Barataa irra eebbifamu kana keessa ka hujii isaa hojjetu. Bakka muhaadaraan akkanaa dhuftettis ummata islaamatiif tajaajila kennu. Masgida yoggaa dhufe salaachisu. Mihraaba irratti ol bahee khutbaa qara'u. Maaltu isa dhoorka? Maaltu akkas ta'uu dhoorka nama islaamaa? San barbaadi jiruun tun. Diin kun illee san barbaada. Isinitti haajama. Hujii isinitti, waan isin ittiin barattan kana hunda islaamummaan ni feeti. Ni barbaadillee, ni feetillee, ni kabajillee. Hujii waan Rabbi isin barsiiseen hawaasa keessan tajaajiluun diin keessan jabeeffachuu wajji walii hidhaadha. Guyyumaa irraa eebbifamu kana. Namoonni hedduun akkuma reefu si himu guyyaa eebbaa har'aa tanaa hanga gartee amata 4 5 6 7 hanga bakka barnootaa kaampaasa turu jam'aa wajji jira, jam'aa wajji jiraataa masgidas ni dhufa. Guyyaa gandaggal immoo oduma xiqqoo xiqqoo jiru irraanfata waan san. Guyyaa akkana waa namni gaa boqannaaf gattaa'u haasawni isaa haasawuma waan gaafa kaampaasaa sanii, waan biroo waan takka mataa keessaan qabu. Gaafa nuti Haraamayaa turre san, gaafa nuti Jimma turre san, jam'as ni qabna. Anilleen koree maarroo keessan ture kana wakaraami. Umrii tana malee qabu humaan idaane. Wanta akka sammuu isaatti ni ida'amne takkii tana qofa, takkittuma gaafa asii as turee san qofa waraabbatee qaba, humaatti ni idaane, ida'uu hin dandeenye. Tanuma hima umrii duuba. Gaafa isaan akkasa barga jam'aan keenya sun jam'a gaarii, ibaadas akkana goona, maarros akkana goona. Akki kun bareedaa mee duuba. Maaliif waan idaane hoo? Bakka itti galtu sanitti ummatuma masgida qabu galta. Ashaaraa wahii masgida san keessaa maan qabaanne. Hawaasuma tokko ka oollaa irra xiqqaan afooshaadha. Afooshaa malee yoo jiraatan namni afooshaa seentan hogga galtan. Hogga fuutan keessaa afooshaa seentan. Afooshaa san keessatti ashaaraa takka maaliif hin goone hoo? An bakka takka yoo Rabbi si geesse waan diin kee fayyadu maaliif hin goone hoo? Maal maal haraama? Waan Rabbi si barsiiseen tajaajiluu dandeessa. Hundi karaan banaadha. Akka nama san taatan illee isin hin fedhu ani. Namuma waan gaafa kaan baasaa qofa haasa'u. Barsantuma taa'ee dhukkubsee waan hin beeku si himu jira bara. Akkanuma bilaashii himi bara goggora kana jiru. Waan argeen sitti himu jira. Akka ati akkas taatu hin fedhu immoo. Kanuma kanaami. Akka waanuma gaafa kaan baasaa qofa haasawan. Silaa kaan baasni bakka itti qophaawan. Alli kun bakka itti hojjetanii beek. Kanuma kanaami. Tun bakka itti leenjifaman. Bakki hojii eessa? Bakki hojii eega gabbaate kun bakka leenjiiti. Waan gaafa leenjii qofa namni haasa'u yoo ka bakka hojii jiru. Bakki inni jiru eessa? Bakka hojiiti. Wanni inni natti haasa'u yoo waan gaafa bakka leenjii jiru sana haasa'u. Amma hojii jira namti jiruun. Rakkisaa beekee amriin namni bakka hojii jiru waan hojii haasa'u. Kanuma kanaaf namni bakka leenjii jirullee waan leenjii yoo haasa'u maa rakkoon qabu. Laal adda fageenya namticha kanaa. Namticha bakka hojiitti waan bakka leenjiidhaa haasa'u. San malee mataan isaan beekne ta'uun akka akka saatan hin fedhu. Karaan bal'aadha. Tajaajila akka dandeessanitti godhuu dandeessan akkuma isin irraa fakkaatutti. Hatta namni diinillee haga sunda hin jabeessinillee guyyaa garii nama fayyada. Miseensuma laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jiru. Adee hojiin teetuun karaa kanaan sin baaftu, karaa kana deemi jechuulleen hojiidhaa beek. Garuu garaabi karaa kana deemilleen hojiidhaan sin jee gargaarsi isaa numaa beek. Wanni biroo tan gootan hin jirtu duuba. Hojii isinii kennamte amaanaan dalagu, ummata wal qixxeessu, ija takkaan laalu, nama haajaan nama dhufe akka abbaa fiitii fi haadha fitti laalu, kabajaan jiraatu. Hojii isaa san waan dandeessu gootee nama san gammachiiftee geggeessu. Kophatti wanni nu gootan hin jirtu. Namni namatti isinitti haajamu nu qofaame. Ilmoon eega takka barattee dhalate ta abbaa qofaami, ta haadha qofaatiimi, ilmoon ta ummataati. Ta Itoophiyaati, ta Oromiyaati, ta Afrikaati. Yoo guddachaa deemte ta duniyaa taa ta'u. Kanuma kanaami jaalala abbaati. Waan xiqqoon filatiin, xiqqoo harkatti irratti hin ciqilfatiin, tanuma keessaa nun dhabin hin jiintu. Kanuma kanaami rizqiin harka Rabbii jirtii beeka. Ilmi namaa sababa malee rizqiin harka Rabbii jirti. Jiruu tee yoggaa hojii eegaltu haraamin hin eegalin. Halaal hin eegalitu. Namni sijaaraa naggaduun eegale umrii sijaaraan isa jalaan haftu. Badala sijaaraa naggaduu eegaltu loozaa fi siwaa kan eegalitu. Kan wakalaame. Loozaa fi siwaa fakkeenyaa beek. Hujii maleedhaan bubbule jettee jarjarfattee duuba akkam taana hojiin ta jirtuu tanaa jettee waan halaal hin tahiniin jiruu teen eegalin. Isinii bala wanni jiru. Namtichi ni maraate nuti halaala isaa finnaa namni ijoollee isin keessa jiraachuun ni malaa. Namni Rabbii isaa qabatee diin isaa qabate haa gabe takkaan dhageenye. Halaal hojjetu, halaal maatii fi nyaachisu, halaal irra jiraatuun shari'aa Islaamaa keessatti ibaadaadhaa gadii miti. Halaalii fi haraam wanni jedhan ibaadaa gadii miti. Ibaadan salaannu, ta soomannu, ta du'aayii goonu tun halaal nyaatu wajji walitti hidhaan. Yoo wanni nuti nyaannu fi uffannu halaal qulqullii hin ta'in, wanni salaannu fi wanni abbannu tun zeeroodha. Isiniif galaa? Waan laaftutti hin fudhin jechuuf hin jee. Bifa laaftutti hin laalinaa. Halaaliin eegaluu. Hujii mataa keessanii Rabbi isin haa godhu. Quballee isin laadhee dhiifama naa godhaatu. Akka abbaatti isin haasa'u jira. Ijjilleen nama dila san dhiiftee gamana na deebite. Kana karaame. Dhiifama bakka bakka har'a itti cafaqu jirruutu asii dhufa. Garuu kanaaf jiruu halaal rabbi jiruu rizqii mataa keessanii rabbi isin haa kennu. Duniyaa irratti namni kabajamaan nama hojii mataa fi hojjetu. Nama hin tajaajilan jechuu kiyyaame. Mootiin mootiin hin muudamin kanuma kanaafi mootiin muudamin ni beekta. Kan namni kaardii darbeef hin filin. Na filaa je'een fiine kanuma kanaafi kaardii namni isaa darbeen jiru kanuma kanaafi laakiin mootiin nama kanatu nama hojii mataa fi hojjetu nama silaa namni kaardii darbeef sanuu harimootiidhaan sossoosu eenyu Keesha jiidhaa. Masii galee hojii mataa keessanii arra of hin laalin akka ammarra jirtu kana. Dhugaa amma isin keeshaa waa qabaatuu dhabuun keessan ni malatu. Kanuma kanaaf li'annahu barataadha wanni isin qabdan daftara keessanii fi huccuu teessan ta'uun ni malatu. Akkanumaa jiruun guutuun gara akkasiimi. Yoo waa kadhattuu fi yoo waa niyyattu illee akka amma madaallii amma jirtu tanaan madaaltee waan gaafatiin. Tuni waan yerooti tuni kuttitu. Kana kanaami ilma taajira fedhee yoo ta'es akkanaa ol akka ta'u maal qaba? Ilmoo abbaa fedhee yoo ta'e amma barnoota isin barattanii eebbifamtan kana akka kanaa ol wanni inni ta'u maaltu jira? Taanuma ammaaf. Kanuma kanaami kanaafuu asirra teessanii of hin madaalinaa hojii mataa keessanillee itti yaada. Jiruu qoxxobaa, nyaata qoxxobaa, mana qoxxobaa jalaa si haa baasu. Kanuma kanaami. Kuni niyyaa bareedduu barataan islaamaa kun ittiin bahuu qabu. Fuulli durri namni gama bultii jaaruu gama deemuun malatu. Wayyaa fi insan qabu namni akka taa'u hin jiru. Tunillee waan xiyyeeffannaa barbaachisu irraa. Namni nama diin qabu, nama amaanaa qabu, nama kabajaa qabu, nama ulfina qabu, dhiiras tahee dubartis tahee ulaagaa tam qabaatuu qaba namni ati fuudhuu deemtu. Nama mataa keetti ulaagaa waa kaayee jira beek. Qabxii takkarraa ilaa 10 kakaayes ni jira ilaa 20 akkuma walirra qabe dheeratuun ilaa 30 illee qabxii kaayee qabxii kaayee sanirratti nama madaala. Tana guutti tana lammaffaa qabdi sadaffaa qabdi afraffaa qabdi umrii odoo lakkoytu arrii baafta. Waan ati katabate san namni qabu hin jiru duuba. Atii waan kana katabdee waan san hin qabdu duuba. Atii hin katabne waan ufii hin qabne namarratti eeyda waan ufii hin qabne. Ee miskiina wallaahi. Atuu qabxii 10 amma namaa keessa san keessaa meeqa qabda atuu? Matuma keetiif. Yoo dubbiin qabxii walii kaawuu taate dachiin qullaadha. Falli gabaabaan Fazfar bizaati diini taribat yadaak. Ummanni dubra waa afurii fuudhaa jedhan. Horii qabaatu, isiin qabaatu, warri isaanii qabaatu sumaati guyyaa tokko jalaa ciniinuun oolu jedha. Waan akkasii jalaa rabbi si haa baasu. Namumti wayiin ciniina jee fuudhee gabra ta'ee beeka. Hin kajeelin jiru akkasii waan an sii dhaamutu. Shaanxaan kee achi jira siin jaan booda dur. Hin deemin karaa san. Jiruu ati tolchite irra jirta ati tolchite. Jiruu ati uumte malee jiruu namni uume horii siidha. Shanyii warri isaanii warra jabaa beekamaa ta'u. Bareedumina diin. Wanni afran kun shari'aa dubbatee lafa kaaye. Duniyaa tana gubbaa intaltii qabeenyanis maashaa Allah, bareeduminaanis maashaa Allah, haala amala diininis maashaa Allah. Yoo rabbi si qunname Allah numan dubbatin duuba. Dirqama namni hundi waan kana guutuu qaba. Eessa jira akkami guuta? Anuu horiin qabu akkami intalti nan fuudhu qabdi? Eessaa fiddi? Nuti tokkuma ganduma tokko guddanne. Kanuma kanaami waan ofii hin qabne namarra barbaadda. Kanuma kanaami kana keessaa nabiin akki jee ta diin qabdu filadhu yoon kaan ni kasaartaa beeki jedhe. Bareedumina gubbaa bareedumina keessaa jedhanii jira. Bareedumina keessaa namni tokko fuulli kunillee nagas hunda ta'uu baatu. Rifeensi illee nagas hunda ta'uu baatu. Nyaattaa rifeensaati. Bareedumina keessaa nama qabu jira. Haalli isaa bareedaa, nama kabajaa qabu, nama ulfina qabu, nama diin qabutu. Hin dogoggorinii ta diin qabdu filadhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal amatun sawdaa'u harqaa'a zaatu diiniin. Gabrittii gurraattii rifeensi tiitisa qubate fakkaatu. Akkana bakkanaa Afrikaa kana karraa achi aanu. Akkasuma wajjin fungaa fungaa fokkatu zaatu diiniin ta diin qabdu immoo isiitu irraa caalaa jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni qabeenya irkate qabeenyi ni kuta. Namni bareedumina irkate bareedumni ni fokkata. Maadaatii jedhii waan takkaa jira yoo sun si facaate walaa millati rasuulillah. Kana qofaami baajajuma asiin gaffii tonaatu guyyaa tokko qaba olii jee intaltummaan kalee bareedduu fuulli sii badatu. Hin irkatin kanatti tu waan itti irkatanii miidhu. Diin ammoo ajaluma ajaluma rabbii si fuudha malee diin si keessaan badu. Haala amala bareedaa akkas dardarrinis kana qabaatuu qaba. Nama irratti eeguumi ufiifis dura namuu nagaa ta'u atumtinuu. Yaa Rabbi yaa Sheekha du'aa naa godhe jaartii qajeeltuu Rabbi naa a'aa dura si Rabbi si qajeelaa si haa godhu. Eegaa ka ofii qajeelee qajeeltuu barbaada. Akkana kanaafi ofii gogolombataa qajeeltuun duniyarra barbaadanis hin jirtu duuba. Namni dhibbaa dhibba waa guutuus hin jiru. Irruu namni wal guutaa itti himatu. Namni haala tokko irrate tokko guutuu qaba. Tokko hanqina qabu tokko guutuu qaba. Ka wal bira qabu nasiimoo Rabbii keenyaa. Sayyoo Rabbi si kennaan sirra laalu ta'u. Dubartii Oromoo waa sagalii fuudhanii takkaa jecha hojii bulan jenna. Sagal sharxii kaayatti takka malee irraa dhabde dhuma jiraata. Karoo karaame. Ija guyyaa dura fuudhuu deemtu ija ni banatta qaceelloo banatta fallag gootee banta duuba. Karoo karaame. Eega fuutee immoo cinaa tokko banta duuba. Beektaa afaan Oromoo? Nyaara gad deebiftee walakkaa bantee walakkaan laalta duuba. Ija guutuu dur laaltanii ilaaluu hin dandeessu. Karoo karaame. Hoggaa ilmoon lamaa fi sadii taate sanuu gaxoofta nyaara. Amma sii galaa kitaabni kun. Kun kitaaba ganda keessa jiru ammoo itti dhufuu teessan akka amma kofaltan kanaami adaraa filmaata irratti hin dogoggorin duuba. Waa qabdi hojii qabdi maal maal silaa si hojjechiisu fuuta waa qabdi ijaa bar dura fiigee kanuma kanaaf ilaalcha sana of keessaa haa qiba diin qabdii ji dura wanni ati gaafattu haa ta'uu qabatu waan biroo shartii rabbitti si haa guutu ummataa isin eeggataa jira hawaasa isin eeggataa jira hawaasa isin barsiise isin eeggataa jira ha isin hin barsiisinilleen isin eeggataa jira nutilleen isin eeggataa jira diinilleen isin eeggataa jira Abboonni akka tirsee tirsee wallaalumaan qul huwallaa sadeen qofaan diin kanaa siin eege duuba. Qul huwallaa sadeen qofa beeka ayatal kursiyyi qofa beeka. Faatihaa wajji. Kana kaname abboonni hanganaan diin kanaa siin eege duuba. Barnoonni isin amma guyyaa keessaa barattan kun waan san irratti yoo sirreeffaman finne waan san yoon guddifne maaltu faayidaan yoom guddata wanni sun. Ilmaan nuti horre kana ree ilmaan birootiimi. Kuni amaanaa guddoon akka isin durallee jirtullee beekaadha. Insha Allahu ta'ala humna qophii tanaan gabbaatanii waa jirjiirtan jeetiin kajeela insha Allahu ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hujii teessanii fi jiruu teessanillee ta barakaa Rabbi isin haa taasisu. Gammachuu har'aa tanallee gammaduu qabdan namni waa harkate gammaduu qaba. Namni Rabbi tola isatti oolee darajaa takkarraa darajaa takka gahe gammaduu qaba. Darajaa barnootaa aalamni namni horii horsiifnee nagayumaan ooyiruus qotannee odoo takkaa aabaa caa'uu ijaan hin argin aliif baataa isaan arginis duniyaan jiraachaa tuma turtee beeku. Kana ogaraame ganaa akka waan duniyaa nama uumuun siin duniyaan qaata uumamtee barbaadaa. Waamuma sirreessaa deemna malee. Zamana sanuunuma jiraate warri sun inuu dhadhaa nyaatee dayma nyaatee dhadhaa dibatee odoo kimikaalaan ufi qaama of hin balleessin dhadhaa rabbi uume dibatee dhadhaa rabbiin uume nyaatee jiraate duuba. Takkaa qaamni isaa dhukkubni hal'oo waan jedhan. Takka dhageessee ati hawaasa kana keessatti mee si himu amma qoodaa bashitaa maal jettanii? Mee ati takkaa dhukkuba hal'oo dabree dabree nama tokko tokko ka qaamni addaate surree dhukkuba itti dhufe malee nama rakkoo dhukkuba hal'oo qabu hawaasa miskiina silaa jedhan kana keessatti takka lama agarsiise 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 takka maaltu isa eege maaltu isa diise mee mee miizaana godhi mee ati aalama kana amma miskiina Afrikaa gurraachi kun Rabbiin kalloo isallee jabduu godheefi waan fedhellee itti dibu akkuma kalloon tun jabduu na fakkaati. Kana kanaaf mee warra adii san laale namni tokko kallo dhukkuba kuma meeqan lakkaa'amu ka kalloo qofa dhufu kumaatamaan lakkaa'amu eessa jira warra san jira takkaa gabareen tiyya ijaa hin agarre qotee bulaa kiyya ijaa hin agarre duniyaan gaafa sanis deemaatuma turte. Har'a naa fi ati hoggaa itti dabalamne hanqina gaafa jiru san guunnee jiruun akka fuuldura deemtu jiruu waan wal harkaa fuudhaa deemanii diinii fi duniyalleen akkasitti jiruu wal dura oofna jechuudha. Baga gammaddanii gammaduu qabdan jechuu fedheeti. Darajaa takka irra geessanii jirtan. Darajaa irra geessan tanarratti gammaduu qabdan. Takkitii tana qofa ameenfattanii rafuun qabdan. Akka Umar bin Abdul Aziz san kanuma kalaami. Hojjetaa maal isin Oromiyaa tana yoo bulchitan haraama. Dhoorkaadha warra keessan hin ta'u bulchuu. Warra ramadeemeef jira. Maaltu isin dhoorka? Bakka irraa olaantu san yoo dhoyte maaltu isin dhoorka? Niyyaa dhaba yoo ta'e malee maaltu si dhoorkeen jee? Sirraa hin beeku namni amma jiru sun gariinsaa. Akkasii katabadhutu. Waan xixiqqishoo aanuma tokko irratti achii gandaa wal cinqu namni hojii balleessu guyyuu gad deematu. Namni hojii balleessaa deemu ol hin deemu abadan. Umrii nama guyyaa dura boolisa godhanii gam karaa magaalaa sanatti qawwee itti kennan. Oduma boolisaa jalli rabbiitu dhufe darajaan saleen hin guddanne. Maal rakkoon dilli kun? Araddaa takka irraa eegali aanaa tokkos dhufi deemi ol zoonis dhaqi dee ol deemi gara gubbaa san maal si dhoorka? Taqlaa ministeera Itoophiyaa yoo taate maal haraama? Haraama asirratti ati? Kana abdii dheeraa kanaan deema. Waan xixiqqishoo gandaa tanaa qoonqoo nuti biddeena takkaawutu hin dhabne nuti lammiin tiyya biddeena ni hin dhabne ban nuti yoo dhugaa feete. Biddeenaa fi warri biddeenas numa bitu bunas numa bitu warra birootii bar nuumii bar nuti ooyirurraa murraa bar buna. Kanuma kanaami khillees lukkuu jalaa fudhanna waa khilleen bitnu nuti warri aanan bitu ka khillee bitu ka buna bitu kanuma kanaami nuti sukkaraa fi soogidda qofa magaalaa binnu huccuu uffatan. Hin beektu lammiin tiyya akka akkasaati. Soogidda taakka huccuu uffannu qofaaf magaalaa dhayna nuti. Waan hunda ofiif qabna. Biddeenaaf jiraannee ni hin beeknu takka kufanis injera caccabtus biddeen garagaltus biddeen fashaltus biddeen eessa jira biddeen gara maal kana zakkaraa oolta biddeenni nuti akka itti bilchaatu agarree jira warri laaffisoo bareeda marqa dhadhaa fi deemaan nyaatu asuma jira. Biddeenaa fi miika qaraatan kursii fi miika qaraatan kursii tanaa mi tun nam meeqa irra taa'ee meeqa irraa qaaree meeqa irraa kufe gaddaafaa malee hin qabdu. Ammoo namni waa hojjetu waa lafan taa'u taatuma hojjedha. Tanaaf hin qara'inaa. Tana niyyatin ummataaf niyyadhu. Namni ummata tajaajilu kursiin isaa ummata. Katabadhu naa siimaa kana. Namni ulfina barbaade ulfinni isaa ummata isaa keessa jira. Namni kabajaa barbaade kabajaan isaa ummata isaa keessa jira. Kabajaan waan guyyaa keessaa sitti raabsan tanaami. Ijoollee guddattee bakka geessu Rabbi isin haa godhu. Eeybaarraa tana ta'e isii booda tarreetti eeybi jirtu isin haa godhu. Ummanni haqaa fi tajaajilaaf dheebotu kun ka dheebuu itti bahu Rabbi isin haa taasisu. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullah.